يا نما مسلما ربي خيسو دادو وربي سيبخ يتيماتو هدو يتما أولا في راتي سيادتو نجدتي في دا الرجل يتيم ما أنتوني قصاصا يميتي وان بفاهوريني مدالني ميتي خراياتي ما هي الموكاتنياتي والدو فاهم بينو برو المخنياتي يا هدا الماني يا أبا الماني للا به اسمه أولك أبل ما استجبت سفت لاني يمدف تندنت لبني يمدبون بفت للا به اسمه أولك أبل ما استجبت سفت لاني يمدف تندنتا لبني يمدبون بفتا الدنيا دوي قرن الرأي قبولي سخو برباد في بهي جالتي خن رب مفججته أوليغا فيجي برباد دمائي الدنيا دوي قرن الرأي بولي سخو برباد في بهي جالتي خن رب مفججته أوليغا فيجي برباد دمائي خراياتي ما هي الموكاتنياتي والدو فاهم بينو برو المخنياتي يا هدا الماني يا أبا الماني المن يتمادى سبرا بلويني ونيتندباني يكل ديماني فندري خاليك ربي ملجتاني نمنيتي مساء غرغري ركتا خالقني قلته يسيني في رحمته Ayyee sagantaa keenya eegaluuf deemnaa keessummoonni keenya kan eegaa turres nu dhufanii jiranii ijoolleen koree keessummeessituu keessummaa keenya iddoo nu qabsiisaadha sagantaan keenya ni eegalaa sagantaa keenya durarratti isin beeksisuudhaaf bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyyina muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Akkuma aadaa keenyaatti sagantaan keenya kan jalqabu eebba manguddootiini sagantaa eebba manguddoo boodaan haasawa gabaabaa ni qabna bulchiinsa irraayis qaamni eegaa turre waan nu dhufanii jiraniif sagantaan teenya kallattumaan eegalti sagantaa kana eebbaan kan nu banan akka nuuf milkaa'u ta'uudhaaf eebbii aadaa keenya keessattis amantii keenya keessattis beekama waan ta'eef asirratti as baanii eebbaan kan nu banan manguddoon Abrahaam Amiinii fi sheeka keenya Sheekh Saabir gamana dhufanii sagantaa kana eebbaan haa nu bananii Allahu akbar Allahu akbar. Assalamu alaikum warahmatullahi. Rabbiin akkuma isin ummata kana cinaa dhaabbattanitti isin cinaa dhaabbatu ummatumarra gargaarsa si ergatu kanaa warra gargaarsa kennu rabbi haa godhu biyyummaa tana rabbi nurraa haa fageessu hamanatti hafellee rabbiin haa milkeessu. Dhaabbata kana cinaa namni cuftinuu namni magaalaa tanaa cinaa dhaabbatee akka gartee haafellee rakkoon himanne rakkoo waan dhumtu silaayyuu akka fooyyamtu kataatu rabbiin waa godhu warra booranaati akka gargaarsa geessanii rabbiinis gargaarsa geessee roobeef warra Awwadaayis magaalaa teenyaas rabbiin waa banu Awwadaay duratti ittiin waa deebisu waalaa zaalika bi akka subhaana rabbika. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبلغين كي جولين توني درجة الآن ترى أما كا وداي تقول على ilmaan keenya kuni waan nama gammachiisaa dalagu jiran
تنابو فولدرتي أوبيكا ولا أورميا بي أفريقيا اللي رب إسان أقول ورّا بيل أمتا غنچنا دابچو دام بكمي الدنيا رتلي أول برب إسان أقول أكاسي نما إسا واقع فتنشوفاو خيسان قلبي نشي جانشوفاو ربي جاري في أكاسي تهولا أمتا غناكا جاني ربي أقول أبو إسا إتو نما جارا إنمان جاري هولا إسين هجان خنابو أمتا غنچنا دابچو داب هدو إسين غلطة بنا غلطو ما إسين جنة يا جولة تينيا وان نمني أما چنكين ومنكم كيسة جرو كيسابو أرلا كيسة تسلا كنتيبا مقالا لين سنبيرا دابته بغا نگر غاتني isin inju isin galateefatuun baana kaman guddoo magaalaatti isin galateefanno uummanni kuni cinaan tokko bakka ogguu qibaabaan irra buufamu ogguu kana beeytee hafuura baafataan baana cinaan tokko isin hafuura baafatu jira cinaan tokkolleen warruma magaalaa keessa dalagu kana waanu kan naajee hafuura baafatu jira bakka sadeen kana qoodamee jira ammoo jabaan ka isin harkaa qabdan kana warra ilmaan qabu kana warra biibuu gartee mana isaanii keessaa dandaarraa tokko ibidda qabsiifatee waan bilcheeffanne kana arraantan isin itti kannitanii ka waa bilcheeffatan godhu waan jabduudha kanaafuu darajaa teessan olaa fuudhu isinuma kanneetu isinummaanu akka hirta rabbi isin haa godhu dande'aadha akka isinummaanu aawwadaa'ii miti ka oromiyaattillee hirtaniin baana baaftanii rabbi isin haa godhu rabbiin dande'aadha hanqanuma yaaduudhaafu wanni kun waan jabduudha waan silaa dhufee ulaanu dadhawaate laal rabbii wanni guyyaa iidaa sadaqaa fitriidhaa kan nadhaadhaa guyyaa iidaa keessaafuu sadaqaa kan nadhaa jeef hogguu ati waa nyaattu guyyaa iidaa kan akka miskiinni ulaasittiin dhodhoohineefi sadaqaa fitrii tarafirraa kannii odoo ganamni san hin geenye onni juubin baal kanaafuu barisiin ammaan tana akka nutilleen kaa ulaanutti hin dhodhoohine nu cinaa dhaabbatanii nu gargaaru jirtanii galatoomaa isin hin jenna fayyaadiyaa wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته من قدوت إنك بجان نتيسيسا الله أكبر الله أكبر كداي زاني كان رب نفاكي بلو كداي زاني رب نفاكي بلو كانتيان سودان هاسوا غبابا غوني سغنتان كينيا كما تفوفت تجرا نموني دفني سرتي انو رك بنيزان دمتي وان جرتوف كبجمتو كبجمو كانتيبا مغالا مايا دكتور إفراح وزير kabajamoo bulchaa kutaa magaalaa Godaay obbo Ahmed Nasir kabajamoo Dr. Admaasuu keessummaa kabajaa Haramaa Yuunivarsiitii irraa kabajamtoota abbootii amantaa manguddoo biyyaa kabajamtoota manaajeroota baankii fi seektaroota garaagaraa kabajamtoota dargaggoo magaalaa shamarran haawwanii fi hirmaattonni guyyaa irraa hundinuu baga asirratti argamtan isiniin jechuu barbaanna kanatti aansuudhaan dhaabbanni keenya dhaabbanni tola oolaa Hamilton nama gargaaruudhaaf nama gargaaruun qoftiin ni ga'e jechuudhaan sabaan amantaan gandummaadhaan asoo hin qoodin nama rakkoo isaa bichaa hubachuudhaan kan gargaaraa turedha. Tahullee dhaabbanni keenya dhaabbanni tola oolaa Hamilton bara kana keessatti qaaloomina jiru akka biyyaatti nu mudatee fi rakkoo jimaan wal qabatee magaalaa teenya irratti nu mudateen baay'ee miidhamee ture. Arra garuu dhaabbanni keenya dhaabbanni tola oolaa Hamilton rakkoof hin jilbiifannu rakkataa keenya teenyee hin daawwannu jechuudhaan qarshii 270 fi 600 raashina bituudhaan abbaa warraa nama 100 kan maatii yookiin daa'ima 450 of jalaa qabu bifa harkitan kanaan raashina qopheessee jira. Kanaaf namoonni asirratti argamtan hundinuu imaanaa keessan akka isinirraa fuunetti isin biraan gahuudhaaf akkuma ergamaan keenya Nabi Muhammad alayhi salatu wassalaam nu ejeje qabaataa keessanirraa fuudhaati rakkataa keessaniif kannaa jee ergaa nabiyyi keenya Muhammad sallallahu alayhi wasallam nutis bakkaan gahuudhaaf qabaataa keenya irraa fuunee rakkataa keenya biraan gahuudhaaf imaanaa keessan iddoo isin ijaan argitan kanatti iftoominaan dhiyeessinee jirra. Raashinni har'a nuti asirratti qopheessine nama 100 yookiin abbaa warraa 100 kan maatii 450 of jalaa qabu ruuza kiiloo 25 zeetii litira 3 fi daakuu yookiin duqeetii kiiloo 20 nama tokkoof kan ga'u jennee waan qopheessineef imaanaa keessan akka isin argitan kanatti bakkaan geenyee waan jirruuf dhaabbata kana gara fuulduraattis namoonni ammaan dura nu gargaaraa turtanis galatoomaa jazaan keessan jannata haa ta'u jecha dhaabbanni kun dhaabbatee of danda'ee miila lamaan akka dhaabbatu akka nu cinaa gargaartan seektaroonni garaagaraa warri jirtan hojjetaan mootummaa dhaabbileen adda addaa kanneen akka baankii nu cinaa dhaabbattanii waan kana nu wajjin gara fuulduraatti harka tarkaanfachiiftan dhaamsa keenya asumaan dabarfachuu barbaanna.
kanatti aansuudhaan haasawa gabaabaa itti gaafatamaa boordii dhaabbata tola oolaa Hamilton obbo Abdulaziz Naawii gamana ba'ee waan nuuf dabarsu walumaan dhageeffannaa. Abdulaziz gara waltajjii. Allahu akbar, Allahu akbar. هيا حنقا عبدالعزيز نفو خوجمتوتا داوتوتا خنيا خن داوتشا جرت خون تي في اسلام قچلو المناماتي godina argee bahaa magaalaa bulchiinsa awudaayitti argamna. Akkuma gaa asii durallee sagantaa hedduu isinii dabarsine sanitti gaa dhaabbanni tola oolaa Hamilton kan magaalaa awudaayitti argamu gaa hawaasa harka qalleeyyiitiif yeroo adda addaa gargaarsa kannaa ture. Nutillee gaa waggaa lama moo waggaa sadii dhufnee sagantaa kana gaa isinii waraabnee isinii dabarsaa ture gama foddaa TV Islaamaatiin isinillee gaa hin dagatan jennee yaanna. Arras gaa guyyaa baatii shawwaalaa saglaffaa keessatti argamna. حال ما خلنا حركة قليتي في صدقاء خلنا في دين وانتف إن شاء الله إسني سنودا وجه حنقة تقول سكنتها خنيا كانوا لين ترتان إسن أفيرة سني على وروني زكاة باس بربادن وروني غرغر سخانو بربادن وجراتن أكاونتني ساني سكرير جوبا إسني في براوة أجمرة بكمة تاو جتورا أتيس أمة خلنا إن شاء الله تعالى كغرغرتو إسني دامنا يجودا خلا وتجتني إسن تبرس. بسم الله الحمد لله الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم duraan dursee keessummoonni keenya kan guyyaa irraan tanaa asittiin warqamtan magaalaa kooree qindeessituu magaalaa Maayaatii fi akkasuma bulchiinsa magaalaa kutaa bulchiinsa magaalaa Wadaay waajjira adda addaa irraa warri sitti nu argamtan waamicha keenya asitti afeerraa teenya awwaattanii isin nu argamuu keessaniif galatooma isiniin jechuun barbaada. Itti aansuudhaan rakkataa magaalaa teenyaa warra rakkoon adda addaa isaan gartee cinqaa dukkana adda addaa keessatti haala jireenyaatii wajjin kufaatii magaalaatii wajjin wal qabatee rakkina keessa jirtan guyyaa irraan tanaa baga gammaddanii isiniin jechuu barbaada. Itti aansuudhaan waa'ee dhaabbata Hamilton waa xiqqoo gabaabsee ibsa isinii godhuu barbaada. Dhaabbanni Hamilton kan hundaa'ee magaalaa Wadaayitti guyyaa 14 baatii 9 bara 2009 dargaggoo magaalaa tanaatiin magaalaa teenya magaalaa Wadaay keessatti hundaa'e. Kaayyoon dhaabbata keenyaa ijoollee maatii hin qabnee fi harka qalleeyyii rakkina diinagdee qaban sababaa rakkina diinagdeetiin barnoota dhaban akka isaan baratan taasisuudha. Lammaffaa irratti harka qalleeyyii rakkina diinagdeetiin hojii dhabanii mana deebi'anii jiran hojii uumuudhaan akka isaan of danda'an taasisuudha. Sadaffaa irratti manguddoo irkoo hin qabne tan gartee manguddoo irkoo hin qabne umriin isaanii gara dullumaa dhiyaattee jirtu tan nama isii gargaaruu hin qabne isaan bifa gargaarsa nyaataa, fayyaa, uffataa fi akkasuma yaalaan isaan gargaaruudha. Mul'anni dhaabbata keenyaa dhaabbata Hamilton yeroo gabaabaa keessatti ijoolleen maatii hin qabne fi harka qalleeyyii baratanii barnoota isaaniitiin hawaasa isaaniitii fi biyya isaanii tajaajilu arkuudha. Lammaffaa irratti harka qalleeyyii sababa hojii dhabuutiin mana galanii hojii dhabanii taa'an hojii isaaniif dhaabbanni kun uumeen hojjetanii duroomanii if bira dabaranii akka isaan nama gargaaran taasisuudha. Manguddoon irkoo hin qabne tan abdii murattee nama isii gargaaru dhabdee mana galtee jirtu dhaabbata kan akka maatii godhachuudhaan akka isaan itti abdii horatanii akka maatiitti dhaabbata kana lakkaawanii gammadan arkuudha jechuudha. Dhaabbanni kun waggaa 6 dabre kana keessa yeroo akka ayyaana uffata bituudhaan maatii harka qalleeyyiitii fi yataamaa gargaaraa ba'e. Lammaffaa irratti yeroo barnoonni banamu qalamaa fi daftaraa fi yuunifoormii bituudhaan ijoollee harka qalleeyyiitii fi yataamaa barsiisaa ture. Sadaffaa irratti nama hojii hin qabne hojii xixiqqoo raasammaala xiqqaadhaan akka hojjetu hojii xixiqqoo akka kuduraa fa'aa eegalchiisnee akka hojjetu godhaa waggaa 6 kana irratti hojjechaa baane. Afuraffaa irratti dhukkubsataa harka qalleeyyii fi yataamaadha buufata
fayyaa magaalaa maayee kutaa magaalaa wadaayee irraa jalqabee hanga Xuqurambasaatti deeggarsa isaaniif barbaachisu taasisuudhaan dhukkuba adda addaa keessaa wal'aanaman gargaaraa jechuudha. Maddi galii dhaabbata kanaa waggaa 6 kana keessa namoota akka magaalaa Jimaatii fi hawaasuma magaalaa teenyaa warra daldala hojiitii magaalaa Jimaa hojjetu, warra dukkaanaa akkasuma warra kuduraa hojjetuu fi liistiroo faarraa galii xixiqqoo akka qarshii takkarraa hanga 5 guuruudhaan hojiilee kanatti isin agartan kana gargaaraa jechuudha. Deeggarsa madda galii biyya alaatii fi karaa adda addaatiin waan hin qabneef achumarra dhaabbatee nama hanga tokkorraa miseensa hanga takkarraa guuree bifaan amma isinii hime kanaan gargaarsa gosa akkanaa godhaa jechuu waggaa 6 kana keessa. Haala ammaan tana magaalaan teenya daldalli keessaafuu rakkina Jimaa wajjin wal qabatee magaalaa teenyarra dhufeen warrummaan akka nuti miskiina kana gargaaru nu taasise magaalaa teenya keessatti warri akka Jimaa kan Jimaa cabsu qarshii takka baatii qarshii 30 kannaa ture sababa kufaatii Jimaatii wajjin wal qabatee namni hedduun dalagaa dhabee waan jiruuf qarshii duraan miseensa kanaaf nu kan dhaabee jira jechuudha. Warreen dukkaanaa magaalaa tana keessatti dukkaanaa fi kuduraa hojjechuu jirus magaalaan teenya magaalaa Jimaa wajjin wal qabattu waan taateef laafina magaalaa tanaa wajjin waan magaalaan isaanii irraa qabbanooyitee jirtuuf waan duraan miyyeessa kana akka nuti gargaaru nu cinaa dhaabbachaa turan san nurraa xiqqeessanii dhaabanii jiran jechuudha. Keessaafuu warri magaalaa Jimaa akka jirutti warri Jimaa cabsuu hundi dalagaa dhaabanii yaa'anii waan jiraniif dhaabanii jiranii jechuudha. Haaluma san keessatti hanga agarree yeroo gabaabaa kana keessatti sassaabnee raashina amma isin agartan kana dhaabbanni kun qopheessee hiree jira jechuudha. Tanaaf magaalaan teenya dhaabbanni kun cimee hiyyeessa magaalaa tana keessa jiru kan dalagaa hin qabne dalagaa uumuu fi ka dhukkubsate wal'aanuu fi ka daarawe uffisuudhaan akka gartee namni kun rakkina kana keessatti kufee karaa adda addaa hin deemne taasisuudhaaf dhaabbanni hanga ammaan tanaa hojii isaa hojjechaa jira jechuudha. Keessaafuu magaalaa teenya keessa ijoolleen daa'imni rakkina barnoota dhabuudhaan maastishii fi waan adda addaa irra bobba'ee jira. Ijoollee sana qabnee karaa barnootaatti deebisuun daa'imman heegare biyya tanaaf faayidaa qabu bakka hin taane ka facee wali qabnee ka barsiisuu barbaadu barsiisuun ka dalagaa naquudhaan dalagaa naquu irratti hojjechaa jirra waan ta'eef warri magaalaa tana keessa jirtan bulchiinsi magaalaa teenyaa waan hojii dhaabbanni kun hojjechuu jiru hubachuudhaan deeggarsaan akka nu cinaa dhaabbattan asumaan bulchiinsa magaalaa Maayaatii fi bulchiinsa kutaa bulchiinsa magaalaa Awwadaay waan dandeessan akka nu cinaa dhaabbattan baankiileen magaalaa teenya keessa hojjechuu jirtu hiyyeessa magaalaa tanaa hawaasa magaalaa tanaarraa fayyadamaa waan jirtaniif akka hiyyeessa magaalaa tanaa gargaaru akka nu cinaa dhaabbattan dhaamsa hiyyeessinii dhaamachuun barbaada. Abboottiin amantaa magaalaa teenya keessa jirtan masgida adda addaarra jirtanillee akka amantii teenyaatti rakkataa gargaaruu sadarkaa isiin qabdu obboleessi sibiraa nyaatee ati agabdee taa'uun amantii islaamaa keessa maal akka ta'e waan beektaniif beekumsa qabdaniin hawaasni kun akka dhaabbata kana gargaaree hiyyeessa gargaaru dhaamsa keessanii fi deeggarsaa fi beekumsa keessan akka nu cinaa dhaabbattan dhaamsa kiyya dabarfachuun barbaada. Akkasuma abboottiin gadaatii fi manguddoon biyyaalleen dhaabbanni kun hegereef magaalaa tanaa fi rakkataa magaalaa tanaatiif faayidaan inni qabu laaltanii akka hawaasni kun nu cinaa dhaabbatu akka dhaamsa keessan hawaasatti nu dabarsitan isinii dhaamachuun barbaada. Xumura irratti warreen miidiyaa TV Islaamaa TV Faanaa irratti sagantaalee nuti dabarsa kana agartan kan magaalaa teenyaatis ta'e biyya alaattis bakka adda addaa jirtan qarshii zakkaas haa taatu maallaqa zakkaatiinis akka nu cinaa dhaabbattan dhaamsa kiyya asumaaniin dabarfachuu barbaada. Waan na dhageeffataniif galatooma ulfaadhaa isiniin jechuun. Kun yaadadhu wanti na ajabu jaara dhuguma waaniif baase lubbu obboleessa kubse buna agabu rabbumaaf jecha waaniif galan itbu maaluma taane yaa jarana faffacaane maaliif dhamana Tami halka wal kabanna obbolomni wal jabefanna. Jazakumullahu khairan. Haalli dhaabbanni keenya keessa turee fi wanni inni hojjetaa ture gabaabinaan kana fakkaata.
Kanatti aansuudhaan sagantaan nuti qabnu keessummoonni keenya kan magaalaa Maayaarraa fi kutaa magaalaa Awwadaa irraa dhufan waan jiraniif kallattumaan asitti kan afeerru itti aanaa bulchaa kutaa magaalaa Awwadaa obbo Riyaad Mahammad gara ne dhufanii dhaabbata kanarraa waan dhageeffate kana maaltu keessatti akka dhagayame gara fuulduraatti maal akka waada nu golan dhaabbanni kun gara fuulduraatti maaliin akka qajeelfamni gorfamuu qabu akka qaama mootummaatti akkam jajjabeeffamuu akka qabu akka amantiitti akkam ta'uu akka qabu waliin waan inni nu dabarsume walumaan dhageeffanna. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yaa duraan dursee carraa kana argachuudhaaf guddaa gammadee yeetii yaada. Itti aansuun immoo kabajamtoota keessummoota hooggansa kutaa hooggansa bulchiinsa Maayaa akkasuma hawaasa keenyaa fi jiraattota kutaa magaalaa Awwadaa baga guyyaa irraa kanaan nu ga'e jechuun barbaada. Akkuma waliin dhagaa turretti gaa dhaabbanni kun dhaabbata silaa kaayyoo guddaa qabu jechuudha. Dhaabbata yaadamni isaa guddaan yaadamni isaa qofti nuu namaa ga'u nama ta'uudhaaf nama gargaaruudhaaf nama ta'uun qofti ni ga'a kan jiru kuni yaadama dheeraadha jechuudha. Waan amma kana salphisnee ilaallu miti. Namni kun walirratti hirkachuusaa kan ibsu jechuudha. Namni kun wal gargaaru malee wal cinaa dhaabbatu malee akkuma Jibrii wal gargaartee Arbeeyti jaansanii wal cinaa dhaabbatan malee namni tokko kophaa jiraachuu qeenxeen jiraachuun akka hin danda'amne kan ibsu waan ta'eef dhaabbanni kun yaa'u akkuma dhagaa turre kaayyoon isaatis guddaadha. Kaayyoon isaatis akkaataan inni itti deemaa jirus akkasuma ilaalamni inni itti waa ilaalaa jirus waan ajaa'ibatti waan abdii namatti horaate jechuudha. Maaliif jennaan namni hawaasa fi tottolchuu eegallaan namni yaada gaarii qabaatee hawaasa fi bitaa mirgaa ilaale jennaan jiruun tanaa achi nafni. Qabeenyi guddaan namni qabu addunyaa tanarra jiru nama. Namni immoo ati gammaddee waan qabduun gammaddee namni rabbiin carraa jireenyaatiin isaan mokkore yoo kadhabu taate gammachuun keessan bu'aa takka illee qabu jechuudha. Kanaaf dhaabbanni kun immoo waan silaa namni guddaan namni qabeenya guddaan qabu takka immoo namni dandeettii fi beekumsa guddaa qabu godhuu qabu waan qaburra dhaabbatee dandeettii sammuu isaatiif yeroo isaa kannee madda galii kan qabne jechuudha. Hawaasa madda galii xixiqqoo qaburraa walitti guuree amma karree fudhageetti irra guddaan hirmaannaan dhaabbata kana cinaa warra dhaabbachaa jiru warra galii xiqqaa qabu warra sumuunii shilingiin magaalaarraa galuutu ifiif waan qaburraa kannaa jira jechuudha. Abbootiin qabeenyaa gurguddaan eessa jiran kan jiru san laalamu qaba jechuudha inni kun. Maaliifi namni silaa waa qabu kan qabeenyi inni qabu san hawaasa fayyaduu danda'u yoo inni fi hawaasa ittiin fayyadne takka ammoo ganda fi yoo hin to'anne gammachuun daangaa isaa cufatee takka ammoo gibbii isaa cufatee ittiin gammadu kun gammachuu jaamtee waan hin yaabamneef kuni asumaan booda dhaamsa dabarsuun barbaada jechuudha abbaa qabeenyaatiif. Inni kaan immoo aadaan akkanaa barma qabdi obboleeyyan. Aadaan nama fi gargaaruudha. Aadaan dargaggeessii wal jaaree amanamummaa fudhatee itti gaafatamummaa fudhatee hawaasa fi cinaa dhaabbatee kan qaburraa fuudhee kan qabne harka kaa'uun inni biraa ammaas caalatti immoo amanamummaa qabaachuu garsiisuun isaa waan takka jechuudha. Maaliif namni maallaqa guuree madda galii dhuunfaa isaatti osoo hin fayyadamne na harkaadha bakka miidiyaan jirutti bakka namni silaa dhimmi kun barbaachiseef san jirutti bakka hawaasni jirutti kana godhajee qaama mootummaa afeeree kanaachi amanamummaan takka ammoo iftoomni ni jira jee yaadu. Kanaaf dhaabbata kana guddaa galatoomaa dhaabbata Hamiltan yaadni keessan galmeessinaa gochuun barbaade jechuudha. Kanatti aansuudhaan immoo hawaasni keenya dhugaa rakkoo hamaa keessa jira ammaan tana. Rakkoon hamaan amma nu mudate Awwadaa dur kanaan hin beekamtu. Ammaas rakkoon diila san hawaasa keenya rakkaa jirtu hin jirtu. Kuni daldala siyaasaati. Daldala siyaasaatu naggata keessa seenee jira jechuudha. Namni silaa humna qabu haga bahee carraaqqatee bobbahee galu gaafa hattuus daldala siyaasaatiin hatamte yeroon tuni dhufti beekamaadha kun. Yeroon akkanaa kun dhufte immoo dhaabbanni akkanaa kun abbaan qabeenyaa kun akka rakkoon tuni hin babal'anne wal deeggaraa deemuun aadaa keenya jechuudha. Aadaas ni qabna akka amantiittis ni qabna wal cinaa dhaabbachuu waan ta'eef yeroon tun yeroo gabaabduutti akka dabartu immoo akka kutaa bulchiinsa hooggansa bulchiinsa kutaa magaalaa Awwadaayitti yeroo gabaabduutti akka rakkoon tun dhaabbattee Awwadaa jijjiirama sii kan duraanis san caalatti itti fuftu nutis gahee keenya baachaa jirra jechuudha.
hundi shakkii takka illee waan hin qabne kana jala murree walitti himna hawaasni fayyaa qabu hawaasni humna qabu carraaqatee bobbahee galuu jechuun aadaadha nu biratti aadaadha hadhaa hin qabnu nuti uumarraa jechuudha kanaaf warri har'a carraan kun isin mudatees boruu irraa jijjiiramte waan taateef hamileen keessan hin tuqamina jechuun barbaada kanatti kan aanu immoo mootummaan geessaa baachuu qaba akka keenyatti mootummaa uummata bakka buunee jirra haga ammaatis isteeppiin deemaa jiru jechuudha garuu yeroo gabaabduutti wanti kun fala waaraa akka argatuuf abdii qabna adeemsi deemaa jiru kun nuu milkaa'a jenneeti abdii qabna waan taateef hawaasa keenyaa miti awwadaa jiraat naannoo maayaa qofa osoo hin taane oromiyaaf akka seentarii daldalaatii fi dinagdee taate beekamaa waan ta'eef bakka keenya deebi'uudhaaf yeroo xiqqoo takkaan nu hafe san immoo waliin keessaa baane jechuun barbaada inni kaan immoo dhaabbanni kun haala kana caalee haala kana hunda dandahee as ga'u jechuun waan takka kana caalaa immoo deemuu qaba bakki poteenshaalii hawaasa keenya qabu kanaa miti waan ammaa akkana agarru kana waan guddoollee jennee yaaduu hin qabnu because galmi keenya kaayyoon keenya dheertuu ta'uu qaba himmaan keenya jechuudha yaadni keenya dheertuu ta'uu qaba arraan tana waan xiqqoo qabnu yoo goone borummoo mobilaayizeeshinii hawaasaa abbaa qabeenyaa nutis akka mootummaatti cinaa dhaabbannee abbaa qabeenyaatti hirmaachisnee reegulaarlii dhaabbataan namni kun akka madda galii isaarraa aadaa godhate jechuudha biyyoonni addunyaa haalli itti guutuu akka biraata kan jiru amma dilli NGO jee asi gaffii kun dhaabbata gargaarsaati waan biraatii miti tujjaarumarraa fudhaniiti nama silaa harka qalleeyyii kennan garuu irra guddaa madda siyaasaa fayyadaman irra guddaa warri qabeenya qabu jechuudha isin immoo warri akka dhaabbata kanaa kun namni kun akka beela'ine ilmoon isaanii akka barattu manni haasamaa warri ciisu jiru immoo akka rakkanne bu'aa bahii ilmi namaa jiruu keessatti argu kana akka irraa salphattuuf gaheen baachaa jirtan gahee nama silaa naggada siyaasaatii fi maal wajji wal qabatu waan hin taaneef kana caalaa immoo hawaasni keenyaas akka baree hubannoo kana harkatee hirmaannaa isaa cimsee galii waan kanaa guddattee maddii galii kun immoo wayyaa'ee hawaasni keenya even gargaarsa nyaataa qofa osoo hin taane amma dhaabbata namaaf carraa hojii uumuu danda'u qaba jechuudha dhaabbanni akkanaa kun namni akka carraaqee waa nyaatu ifiif carraaqatee waa nyaatu waan afaanitti ruuza kiiloo hanganaa fi maal kanaa miti kuni sarvaayiving reetidha jireenyaaf bu'aa qabdi malee namni kun humna qaba beekumsa qaba sammuu qaba kanaaf sammuu isaatii fi humna isaa walitti fidee qabeenyi xiqqoo tokko yoo itti barbaanne bu'aa takkarra deemee waa dalagataa jechuudha ilaa hangas takka yaaduun dirqama ta'a dhaabbata haamiltan kanaaf ilaa hangas takka ammaas ni deemtan jeetiin abdii qabaasi kanaafuu warri miidiyaa kana arkitan ammoo wanni ergaan guddoon hin qabu warri miidiyaa TV Islaamaa kana arkitan biyya alaatis ta'ee bakka miidiyaan kun dhaqqabu hundattuu dhaabbanni kun dhaabbata dargaggeessaan dargaggeessarraa ijaarame dura ifirraa bu'aa xiqqoo qabanirraa kaayyatanii bu'aa saniin immoo hawaasa keessa gabbu'anii hawaasaan warra fakkaatee fakkeenya fiitee hawaasa fakkeenya godhu jiru waan ta'eef hazakaa qabus anutis akka mootummaatti jirra akka dhuunfaattis bira jirra san caalaa immoo abbaan qabeenyaatis waan kanatti hirmaatee rakkataa keenya rakkoo akka baasnu wal deeggarree yeroo akka dabarsinu jechuun barbaada dhukkubsataa keenyaas dhukkuba sireera ciisuun san yoo kan sababa maallaqaatiin hafayyu taate immoo qarshii qabnu san waliif finnee hara fayyaa isaatti akka deebi'u godhuun dirqama ta'a inni kaan immoo nama ijoollee barsiisudha dhaloonni guddoon reefu yeroo itti gaafatamaan dhaabbata kana ergaa dabarsu irra guddaa dhaabbanni kun wanni guddoon naga gammachiisa keessaa takka maali dhaloota irra dalaga dhaloota xixiqqoo lafaa ol deemtu kana irra dalaga faranjiin maal jetti namni boruuf jiraachuu barbaadu namni boruu barbaadu dhaloota irratti haa dalagu jaa namni waggaa 100 ol jiraachuu waggaa 100 jiraachuu barbaadu ilmoo isaa irratti ilmoo xixiqqoo isaa invest irratti haa godhudha wanni guddoon so dhaabbanni kunis kaayyoo isaa keessa wanni guddoon inni qabatee deemu dhaloonni akka carraa barumsa dhabuutiin akka miidhamneef carraa barumsaa irratti waan dalagaa jirtaniif galatooma jechaa dhaabbanni gurguddaan kan biraatis fandii adda addaatis dhaabbata kana cinaa akka dhaabbatan jechuun barbaada galatooma gama hiyyaafadheen jira kanatti aansuun immoo sadarkaa maayaatti jechuun hoggansa olaanoo sadarkaa maayaatti itti gaafatamtuun dhimma dubartii fi daa'immanii aadde Fatee Abdurrahmaan asif baatee waan ergaa gabaabaa akka nu dabarsuun barbaada milanumaan naafeera jechuudha milanumaan naasimadha. Allahu akbar Allahu akbar
الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كبجمتو اتقافتمتو ليجي دبرتي مقالة مايا كبجمتو تابوتي أمنتاتي في أبوتي قدا كبجمتو تا حواسة بلا إدو كانت يافيرمتني دفتانون دا بقى نجي عن دفتان أنا أعرفوني سننجتشو ورباد دوران درسي دابتها غرغارسا حاملتن هدون غلطون فتشو وربادا مالفين كان كاسا نمني أماس كيستي أركا جرتن كن جولي شبابة درجوتا براكي هنقوفين كم فدي في فايدة ساني جلو سونغور حواسا خيركتا مقالات أنا خيسجر نما إسا غرغاروف كان هنق أبني إفين يادي إسان بيلوون قبان جنو جوك أبتني جولي شباب نتون غرغارستي قارا خادي حاجة قدت ولتفدون نما خيني خانا غرغارو ساني تيف حدون غلطون فتشو وربادا إسني لينا غلطون فدا مالي فين كان كاسا دابني كن أكاتان جارمي ساتيس جلقا برا خاسي حاجة أما يو چكستاني جراتن وانتي سلاكا كابيتالات يوخيني مو كأمسات تسان كابن توكو سون جراتين نمو مساني كنرا ركون مدتتن كاباتا خينيا رافوني نما خينيا خانا خالكن توكو غانيا تنقبني خانا برانغو كابن جنو جو كابتني أوسو عبدي مرن فولا نما دورا دابتني أكو ميساق ريفو خاسن دقيساني جرتن دلدلا إساتي كارا جل كابانيچو دلدلا إساتي كارا osoo tuufanne haga guddaatti itti deemuudhaan qarshii kana walitti sassaabanii isin kana cinaa dhaabbachaa turan waggoota 6 dabraniif jechuudha. Waggoota 6 dabran kana keessatti hojii garagaraa hojjechuu isaaniitiis gabaasa isaaniirraa dhageenyee jirra jechuudha. Qabatamaanis hojiin isaanii lafarra jirti. Kunis maal namatti agarsiisa? Amantaan, sabaan, gosaan, firummaan osoo addan baasan nama keenya kan lammii fiitiif kan dhaqqabu qabu lammii isaati jaaniitti amanuun gargaarsa kana waggaa 6 kana ijoollee daandiirra galan daandiirraa kaasuudhaan maatii isaaniitti deebisuun ijoollee silaa sababa dabtaraa fi wantoota adda addaa dhabuudhaan mana barnootaati adda muramanii turan akka isaan gara mana barnootaatti deebi'an wanti isaan taasisan dhaloota boruutiif dhaloota boruu biyya qeebaluu danda'u oomishuu qabne ejjennoo juu qabatanii wanti isaan itti deeman waan baay'ee hamilee namatti horaatii fi nama jajjabeessaa ta'e jechuudha. Isa kana immoo namni keenya keessattuu abbootiin qabeenyaa akka magaalaa maayaatti kutaa magaalaa Awwadaay keessatti abbaa qabeenyaa gurguddaa qabna jara keenya. Aniin kun isaan jira kajuu miidiyaa kana yeroo laale iflaaluu danda'u turre jiraata. Maaliifin kana jaa akkuma reefu kaasesan ijoolleen tun laaltanii yoo jiraatan ijoollee ganaa burraaqanii hin quufin fadhii fi faayidaa isaanii jala warra deemu sila dargaggoota. Yeroo dargaggoon hawaasa isaatiif akkatti rakkatee ummanni kiyya beelawaan nu keessa jiraachuun qabu jee itti deemu kanatti abbaan qabeenya keenya eessa jiraa waan juusan iflaaluu qaban kan biyya keessaatis kan biyya alaatis jechuudha. Hojii eebbifamaa kana cinaa halkanii guyyaa dhaabbachuu danda'u turre jiraata. Isaan fuula namaa dura dhaabbachuun osoo hin taane nama hamilee kanaa qabu kana akkaawuntii jiru sanirra dhaabbatee namni gargaarsa kana kan dur caalaa ijoollee tana cinaa dhaabbachuu qabna. Nuus akka mootummaatti illee ijoolleen tun mootummaan dirqisiisee osoo hin taane fedhii isaaniitiin ijaaramaniiti kan deemaa jiran. Nuummoo akka mootummaatti maal deeggaruu qabna ree? Nama fedhii isaatiin ijaaramee hawaasa isaa cinaa dhaabbatu hawaasni kiyya beela'uun qabu ejjennoo juu qabatee adeemu kana gahee keenya nuti akkamii baana kajuusan aan akka itti gaafatamtuu dhimma dubartii fi daa'immanii magaalaa Maayaa waaniin harreef keessa deebi'ee ilaalu guddaatu jira jechuudha. Isin duratti illee wanti ni waada galu jira jechuudha. Waan baay'ee irraa baradheen jira. NGO garagaraa
تاسكيسة الديمتون سرتي تونا جل ولتك أبتمتي أكموتو ما تيجورات توجنة إسان كان جرنا تدبيسون دركمتا جولة تنافي دابة جرت جولة تنافي أباك أبينيا ولت هني هجتشون دركمتا يجور وعمله متي خنا كنين كاسة جركين دابني غرغار سانو تجنو كن كم فدي في فايدة ساتي في جملة أكدر جوتا خناتي لكي حواسة خيافين وأول شيء خدمه متبيها لينجي غرغرا بهيلين برباچسني وان أداد فولشا ديما وان تيف إني كونيمو أكا موتومات سرت نوتي سرت تيجي فنّي دبا خنيجنا دابنّي فولدرا ولين هو جنة جون كباية شود كناف نمني أسكيس جروكن كان أسكيس جرو في خان أسين على جروس وانت أي بفما خان أكا منتيا خنياتيس أكا نموماتيس nama gargaaruuf nama ta'uun gaada jennu juusan qabachuu qaba. Ana kanam tokko dikeheenin ani bahe maali khajuu sallaaluun qaba. Yoon guyyaa tarsadi khanii nyaadute tarata kadisee dabaa khiyyaaf oolchuun qabaa jechuudha. Yoonummaa wal gargaarre malee namuma alaa dhufu san qofa irratti kan itti ifdhiisnu yoo ta'e namni kun nu jalaa beelawaa kallattiin taane qabataa deemaa jechuudha. Kun insha Allah rabbi jee نسرع وجهيات أكيد تسرعوس ولينتاني تمسريسن مالي فين كان كاسا توتون شنتم نما تقول تبا داجان نما شنتمي في موفاية كان جتشو مال جتشو داباتا خيني مراسا نخيس جروكان نهندي تيفنا تكنيني والغرغاري چناد أبني وان أرنياتي بلوكو فصون تاني چرا هجيلي أمني في جتشوتا چاينا تكو جرا جرا خين كلونا باستي كنورا أكاتا إني كلونا يتيم بافتي نياتو سان برسيسي جا نوس واني قدو نورا جرات چلسني تمارا زيتو ما في روزا في داكو سني كنو سونتان جولي درگو تخنا ولين تاني نما كينيا خنا وانتي كودان كابيتالتي كون أكميتي هجي حيسا قلچيني أكا إسان إفدنديني nama biraati fillee carraa hojii uumu taasisuuf ni hojjannaa waan jiruun qaba kanam tokko ta'e jechuudha. Kanu baasuus isa kana waan ta'eef maaliif gargaarsi namaa waa takka namaan godhu jara keenya yeroodhaaf ittiin nu jiraachisuuf mala arra ittiin buluuf mala ji'atti aanu hoo yoo gargaarsi kun hafe hoo keessattuu namni arra gargaarru kun dubartoota harka qalleeyyii dabaayyinaan manguddoo waan itti irkatan hin qabne da kan gargaaraa jiru warra immoo waa hojjetee bu'aa nu buusuu danda'u irratti hojjenneeti kaapitaala akkuma reefu isiniin jeesan waan ka'umsaa ta'u itti yaadne akka isin hojiitti galtanii boru nama biraa gargaartan taasisuun kaayyoo keenya tahaa jechuudha. Nuti sanirra karoorfachuun nurra jiraata. Dhaabbanni Hamiltanis wanni irratti karoorfachuu qabu fuuldura akkuma reefu isinii kaasee magaalaan Awwadaay dhugaa dubbachuuf taanaan nama baay'ee qabna isiniin jee jira. Nama baay'ee qabnu san immoo irratti hojjennee kan biyya alaa jirus ni qabna. Kan miidiyaa kana hordofee inshallah hordofeetis ni naqajee yaada. Kan hordofee kanaan ittiin hundeemu waliin taanee jijjiiramni kun dhufuu qaba. Namni kun gargaarsaan jiraachuu qaba. Hojii dhaabbataatti galchuu qabna jechuudha. Kanaaf akkuma walii galaatti ani haasawa dilas wantiniin dheeressuun jiru dhugaa dubbachuuf taanaan ijoollee tanarraa waan baay'ee barachuu qabna. Nu hundinuu akka mootummaatti akka paartiitti waan baay'ee mootummaan keenyas deebisaa jira. Kana hojii wal qabatee busaa gonofaa jee seektarallee dhaabee ittiin nama keenya kanarraa waa sassaabnee deebisnee nama keenya ittiin gargaarru kana jechuudha. Kanuma ammatti jiru kana waan biraatii miti. Fuuldurallee jabeessinee heddummeessinee miseensa baay'ifannee kan irraa waa gurru jechuudha. Kallattii kanaan wal gargaaree waliin deemna waan ta'eef jabaadhaa galatoomaa jazaakumullah isin hundaa'u waan hin jiru qabaa. Itti aansuudhaan obboleettiitii itti gaafatamtuu liigii dubartii magaalaa Maayaa tan yeroo dheeraa isinii waliin hojjechaa turte haadha teessan gara waltajjiitti nafeeraa galatoomaa. قالت يوم يعدي فتيها الله أكبر
الله أكبر الله أكبر الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. kabajamtuu itti gaafatamtuu dhimma dubartiitii fi daa'immanii magaalaa Maayaa akkasumattis itti aanaa kutaa magaalaa Awwadaay akkasumattis abbootii amantaatii fi manguddoo biyyaa dubartoota keenya haawwan keenyaa fi dhaabbata keenya kan haamiltan duraan dursee guyyaa kana nuun ga'uu isaatiif alhamdulillahi rabbil aalamiin jecha akka liigii dubartii magaalaa Maayaatti isin galateeffachuun barbaada. Galatoomaa ulfaadhaa. Maaliifin kana jaa yoo taate ani dargaggeessa dhaabbata haamiltan yoo xiqqaate waggaa 5 oliif isaanii wajjin hojjechaatiin ture. Hojiilee gabaasa isaanii keessatti hin dabalatiniin arge. Kaniin ani fi beeku jechuudha. Dubartoota haawwan keenya isa miila hin qabne, isa mana hin qabne, ka waan nyaatu hin qabne, ka afuraniin deemu, ka dhukkuba adda addaatiin faalamee manaa gabba'uu hin dandeenye. Ilaa Xuqur Anbassatti wallaansa isaan godhaniin viidiyoo isaaniitii fi miilaan qabatamaan arkee jira jechuudha. Hojiilee isaanii san maaliif akka dhiisan hin beekne akhiraadhaaf dhiifatan yoo ta'e immoo ummanni isaanirraa dargaggeessa qarshii takka hin qabne ka hiriyyaa isaaniitii fi hiriyyaa haadha isaaniitirraa waggaatti kadhachaa barana akkatti nama 600 hin beeku malee abbaa warraa akkuma 450 jaan anammoo gaafa namoota kumaatamaan lakkaa'am deeggaramuun beekaa jechuu bara deengaddaa. Irra deebi'ee akka haadhaatti akka maali jee akkaan isin ibsu hin beeku isin galateeffachuun barbaada. Galatoomaa ulfaadhaa jiraadhaa umrii teessan akka niyyaa teessaniitis rahmaanii beeka waan ta'eef rahmaanis ni guutuu jechuun barbaada. Dubartoon kutaa magaalaa Awwadaay irra caalaan isaanii diinagdeedhaanillee hojjetanillee baay'inni isaanii immoo kutaa magaalaa Awwadaay godinni kun guutuun isaanii keessattuu bahatan irratti guutuun harka qalleeyyii sababa diinagdeetiin iddoon itti walitti qabaman yoo kan jiraatu taate magaalaa Awwadaay. Magaalaan Awwadaay kan keessa dhalatee guddate qofa osoo hin tahin baha Oromiyaa tanarraa iddoo itti warri rakkoo qaban rakkoo isaaniitii fi beela isaanii itti bahan. Kanaan wal qabatee yeroo dheeraadhaaf manneen keessattuu bara 2015 kana keessa manneen 13 ol akka magaalaa tanatti ijaarame keessaa gahee olaanaadhaan warri taphate yoo kan jiraatu taate dhaabbata Hamiltan. Irra deebi'ee akka liigii dubartii magaalaa Maayaatti isin galateeffachuun barbaada. Galatoomaa ulfaadhaa. Hojiin hojjettan hojii addunyaa qofatti osoo hin tahin isa akhiratti isin milkeessu yoo xiqqaate kan isin keessaa beekumsa isaatiin hayyummaa isaatiin hojiilee boonsaa isin hojjechaa jiru kanarra isin jidduutti hin argamne Iskandar Abrahiim Amiin bakka jirutti rabbi Iskandar Amiin Abrahiim rabbiin jannata firdoosaa kennuu fi teequbsuma isaa jannata firdoos ollaa nabiyyi isaa haa godhu jechuun barbaada. Irraanfachuun qabu waan ta'eef namni magaalaa tana nu wajjin utube miskiina magaalaa tanaa nu wajjin isin wajji taanee sammuu isaatiin beekumsa isaatiin
hojii amma nan jaamneen wajji hojjechaa ture waan ta'eef. Kanatti aansuun liigii magaalaa Maayaa ta'uun yoo kutaa magaalaa Awwadaayif keessumattuu dhimmi dubartii magaalaa Maayaatti hojii taanee hojiin amma booda hojjan amma booda dubartiin takka beelooytee ni jiraatti jee yaadu hanga lubbuun nu keessa jirtutti jechuudha. Gaheen teenya guddaadha. Ergama dachaa qabna. Inni tokko akka haadhaatti akka daa'imman keenya guutuu dargaggoon keenya guutuun osoo uti jirru beela'anis rakkachuus isinillee fuula namaa dhaabbachuus hin qabda waan jaan hin qaba. Ejjennoon teenya taamma qabnee magaalaa Maayaatti rabbiin fatanaaf achira nu haye waan ta'eef akkatti boonnoo osoo hin tahin hooggansa rabbiin wanti nuu kenneef akkatti hojjannuufi waan ta'eef inni joon Oromiyaa irra jirtu kallattiidhaan nuufi pirezidaantiin keenya Shimallis yeroo itti argannu carraan keenya bal'aadha jechuudha. Wanti takka nuufi isa jidduun jirtu hooggantoota Oromiyaatii wajjin rakkoo magaalaa teenya Maayaa jirtu hunda nu wajji furuudhaaf wanti jirtu bilbila daqiiqaa takkaatiin waliif dubbisuu qofa jechuudha. Kanaafuu baga gammaddan baga gammanneen isiniin jechuu barbaada. Hedduu isinitti dheeressu barri khayriitis milkiisiiti qufaasiis rabbi nuuf godha jeetii yaada rabbi nu haa godhu. Hundi keenya amma akkamitti magaalaa Maayaa tana keessatti dargaggeessi keenya carraa hojii uumnaafiin dubartoota keenya carraa hojii uumnaafiin Maayaa teenya akkamitti jaarraan bahatanaaf iddoon diinagdee iddoon turizimii iddoon waa hundaa dangaggoo gad jechuu qarsaallee hanga tokko ni fudhata jeetii yaada hanga hammareessaatti jechuudha. Gaafii uummataa gurguddoonis baratti deebite waan ta'eef Maayaan baratti ijaaramte kana keessatti bara quufaa bara rakkoo osoo hin tahin bara bal'inaa rabbi nu haa godhu jecha dhaabbata keenya kan Hamilton keessumattuu osoo hin qaanfatin dargeessa shabaabban keenya kan yeroo ammaa tanaa fedhii isaatiifuu haadha abbaa masruufa gaafata. Kiisha keessan bira kuttanii masruufu maatii teessanii fi abbaan keessan isinii kan nu bira kuttanii hiriyyaa haadha teessanii hiriyyaa abbaa keessanii kadhattanii ummata keessan dubartoota keessan haadha teessan beela baaftanitti rabbiin addunyaa akhiratti beela isinaa baasu jechuun barbaada. Wantiniin akka dhaamsaatti qabu gahee teenya gahee uti qabnu gaheen akka liigii qabu gaheen akka dhimma dubartii qabu gaheen akka Maayaa qabnu gaheen akka mootummaatii fi paartii qabnu abbummaan hojii manaa godhannee yaana huti. Garuummoo isinis kana caalaa carraa bal'aa qabna jeetii yaada. Rakkoo booda bal'oo jira. Bal'oo gizee yaaman rakkoo nama jalaa awwaata. Gaafa bal'oon dhufuu deemtummoo dukkanaa ammaata. Kun immoo isinii galuu qaba. Bahatanatti takkaa dinagdeedhaan uummanni keenya fayyadamee hin beeku. Qorii nyaataa ture. Nama hedduutti fayyadamaa ture. Waan silaa arkachuu qabnu tokko hin arkan. Amma ganaa taakkennee ergamne arkannees jeetitii yaada. Keessattuu dirree xayyaaraatti wajji wal qabatee carraan hojii dhufu dubartoota keenyaa fi dargaggoo keenya qofa osoo hin tahin guutuu baha Oromiyaatiif nama 5,000 ol deeggarsanii godha jeetitii yaada. Carraa hojiillee ni fida jeetii yaada. Inni joon adda addaa yaa dhimma dubartii teenya kaaftee jirti waan ta'eef irraan deebi'u isaan kanaa wajjin walitti isin qindeessuudhaan hojii bal'aa inshaAllah yoo rabbi jee ni hojjanna jennee yaannaa jechuudha. Qindoominni keenyaa fi keessa murteessaadha jechuudha. Gama biyya alaatiin keessattuu dhaabbanni Hamilton cinaa ijoolleen teenya keessattuu tan biyya alaa jirtan beeyna. Qooda olaanaa akka magaalaa teenyaattis wanti hojii hojjettan gaariidha. Haa ta'u malee dhaabbata Hamilton cinaa
gurmaawanii jiran tokkummaa qaban nu caalaa je'atti teessoo ta'anis jira akka keenyaatii miti wal quba qaban laakiin ammoo ummata magaalaa teenyaa deeggaruu irratti cinaa dhaabbachuu irratti wal utubuu irratti carraa adda addaa fidanii hospitaala ijaaranii mana barnootaa ijaaranii haawwan keenya isa dhukkubsate wal'aanuu irratti dhaloota keenya heegaree ol deemuu kana barsiisuu irratti akka kutaa magaalaattis akka maayaattis xiqqisho banaan jirti waan taateef magaalaa teenya magaalaa maayaa amma hundooyte kana jiddugala godhachuudhaan investimentii adda addaa jaaruus godhuus ni dandehan anaa dhufu jechaanii carraa kana jiddugala godhannee akka deeggarsaan isin cinaa dhaabbatan nu faana dhaabbatan jechuun barbaada galatoomaa ulfaadhaa salaamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatuh. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته عادتين يعني الدوغلة تومي جناني Islam guddisu bala ukhuwah Dini Islam jabesu bala ukhuwah Nasri dinagamsisu bala ukhuwah Dini Islam lilisu bala ukhuwah Nasri dinagamsisu bala ukhuwah Dini Islam lilisu bala ukhuwah Jabesa minaf ukhuwah Ayyee daawwattoota keenya sagantaan keenya akkuma itti fufetti jira sagantaa teenya gara xumuraarra geenyee jirra kanatti aansuudhaan asitti ba'uudhaan keessummaa kabajaa Haramaa Yuunivarsiitii irraa dhufanii asitti kan argaman Injiinar Mahammad Ibrahim garana dhufanii dhaabbata kanarraa maaltu akka isatti dhagame Haramaa Yuunivarsiitiin dhaabbata kanaa wajjin maal hojjechuu akka dandeessu gara fuulduraatti maaliin akka nu deeggaran yaadaan beekumsaan qabeenyaan waan isaan nuun jedhan walumaan gara Mahammad Injiinar Mahammadiin isin dabarsaa Allahu Akbar Allahu Akbar Bismillah Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh Galatooma kabajamtoota hoggansa bulchiinsa magaalaa Maayaa akkasumattis kabajamtoota hoggansa kutaa bulchiinsa magaalaa Maayaa jalatti kutaa magaalaa Awwadaay kabajamtoota abbootii amantaa abbootii gadaa kabajamtoota hawaasa gargaaramtoota kabajamtoota akkasumatti hawaasa gargaaramaa kana gargaartan duraan dursee baga Rabbiin guyyaa kanaan ga'een isiniin jaa ani waan biraa dubbachuuf miti alhamdulillah waan kana agaruufu alhamdulillah waan haasawaa hoggansi keenyaa fi dhaabbanni tola oolaa miltaniis hunda haasawan irra deebuun hin barbaachisu Haramaa Yuunivarsiitiin waan kanarratti waan godhaa turee fi waan godhuuf taa'u waa xiqqoo waan hin beekurraa hin dubbachuu barbaada. Akka Haramaa Yuunivarsiitiitti biiroon Vice President of Community Service yookaan biiroon tajaajila hawaasaa itti aanaa pirezidaantii Dr. Muktaariin Dr. Isaaqiin hoogganamu waan kanarra waan hojjete qaba. Dr. Admaasuun sababa hojii ariifachiisaatiif har'a silaa isaantu argama ture hin argamne. Ogeeyyii dhaabbata tola oolaa Hamilton lokaaleen ijoo kana waan inni guuttachuu qabu gara beekumsaatiin leenjisuudhaan haala adda addaa waan mijjeessaa ture qaba jechuudha. Yeroodhaaf yeroo nu jala gabaabbatee Ramadaanaan walirra dhuftee haalli tokko tokko nu mijaa'uu dhabeeti lafarra harkifne malee wanni suni waan gara hojiitti dhaabbanni tola oolaa Hamiltonii fi hoggansi bulchiinsa magaalaa Maayaallee namoonni beekanii jiranii qaamaan illee irratti hirmaatanii jiran jechuudha. Gara seektaroota shaniitiin haalli itti hojii seenamu leenjii fi waan tokko tokko waan mijaa'uu qabu kan mijjeessanii jira. Waan sirriitti hojjechaa jiran jechuun dubbachuu as ba'e. Akkasii waan nu dhaggeeffataniif galatooma. Khayr assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. خوالف رحمة ركتا يا تمام خنقر لفت كابوهن دانو برجنا أباتو قرأت جابتي مالي بيران خوتو مسلم تاجتشون خوالف رحمة ركتا يا
وانكبهم دانون برجينا لبتو كرتي جابتي نالي برمخوتو يا نما مسلمة ربي خيسو دادو وربي سيبخ يتيمة تهدو يتامى أولا في راتي سيادتو نقادتي في دا الرجل راكدو يتيم مانتوني قصاصا يميتي وان بفاهوريني مدالني ميتي خراياتي ما هي الموكاتنياتي والدو فاهم بينو برو المخنياتي يتيم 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 شيبو تاجتشون خوالف رحمة وكتا يتامات خنجر نفتو وانكبهم دانو برجينا لبتو كرتي جابتي لالي برنخوتو مسلمو تاجتشون خوالف رحمة وكتا يتامات خنجر نفتو وانكبهم دانو برجينا لبتو كرتي جابتي نالي برمخوتو يا هدا الماني يا أبا الماني المن يتامى لا سبران بلاويني ونيتن داباني يكل ديماني فلدري خاليك ربي ملجتاني نمني يتيم سا غرغاري ركتا خالقني قلته إيسيني في رحمته أكان جالجودان رسول دبتا إرتها بوسو ناقا في رحمته مسلم تاجتشون خوالف رحمة وكتا يتما خنجر نفت وانكبهم دانو برجينا نبتو كرتي جابتي لالي برمخوتو يوني في بربدا ملكا واخرا أرقتشو فردوسي ولا نبي بيرا يتيما في كابا ركو الرافورا كسين أرقنا جلال رب الرا يوني في بربدا ملكا واخرا